الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya warri boohee guddoodha, akkasuma warri arbaa fi boohee xiqqoorraa dhuftan, naannawa kanaa hundan hunda, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani warra biyya tanaatiif keessummaadhaami, duruu warra biyyaati. Akkuma reefun tana sheeni keenya Shee Ziyaad jeetti, biyya tana dhufuun irratti karaa sadii nin beekaa. Wal beeynaa, isin jaalannaa, nu jaalattan, rabbii jecha isin jaalannaa. Tokkummaa amantii islaamaa bareedduu fi qaalii haada laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah ha walitti nu hidhee tokko nu godhe, godhii takkaan maletti jaalala nu jiddutti uumee waliif yaaduu fi walii yaaduu nu jidduu haaya kana argachuuf mee alhamdulillaahi rabbil aalamiin. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. رب سبحانه وتعالى akkana nun jaa: yoonif galata galchitan ni'imaan isinii kenne irratti isiniif hin dabalaa, yoonif ni'imaa tiyya tanin isinii kenne dagattan qixaanni kiyya jabaadha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala amma kurnan boodaa keessa jirralleedha, yeroo qaalii dahaba jechu, yeroo daqiiqan isii takkittii yoo nama dabarte nama sheeneysitu, warri boohee karraa hafanii miti jechuutu baasee manaa nu fide malee yeroo manaa bahanii miti. Yeroo hadduu imaltuu deemee mana galee haadha manallee hirriibaa kaasee ufillee ka'ee haajaa isaa rabbitti himatu san keessa yeroo tana murree warra boohetiif jechuu, ummatuma muramuuf qabduu, ummatuma yeroon tun muramuuf qabdu, ummanni kun ummata gandii dalluurraa murataadhaa ture jennee har'a yeroo dalluu fakkaatu tana isinii murree dhufne duuba. Kanaaf warra boohee isin jaalannaa, rabbi isin haa jaalatu. Baatiin keessa jirru baatii Ramadaanati. Amanni baatii meeqa? 12. Ilmaan Yuusufoo? Ilmaan Yaaqub nama meeqa? 12 ji. Ilmaan Yaaquubii wal fakkaatti jedhan baatiin. Amanni rabbiin uume kun ilmaan Yaaquubii wal fakkaatti jedhan. 12n ilmaan Yaaqub. Sanii wal fakkaataa jedhan. Yaaqub ilmaan 12 qaba. Ilmaan 12n keessaa eenyurra jaalate? Rabbiin hoo baatii 12n keessaa tamirra jaalate? Baatii Ramadaanatii fi Nabi Yuusufii wal fakkaata jennu. Yaaqub biratti Yuusuf, Rabbi biratti baatii Ramadaanaa. Warra qooda bareedaa irraa fudhatu Rabbi nu haa taasisu. Abbaa Rabbii laafiseef fi beeksiseef hayyama Rabbi irraa argateetu baatiin tun irra dhufuudhaan araaramni dilii isaa irra kuttee baatii tana uf duuba dabarsee lafa haaya. Baatii tana keessa ulamaa'ii qaqqaalii, keessummaa qaqqaalii, isinummaan warra waliin qaqqaalii naannawa garagararraa bakka tanatti argamtanii, ummanni tokko mana rabbii keessa hin teenye, haajaa isaanii rabbitti hin himanne, rabbin zakkarre, maleeykan isaanirra buutu malee, rahmanni rabbii isaanirratti bu'u malee, xumaaniinan isaanii buutu malee, rahmanni rabbii isaan haguugu malee, rabbiin isaan dubbatu malee, warra isa bira jirutti maleeykaadhatti isaan hin dhaaddatu malee je. Ardha warra boohee guddooti warri rabbiin maleeykatti hin dhaaddatu jechuudha. Masjida rabbii keessa akkanatti teessanii rabbi zakkartanii rabbi shakkartanii haajaa teessan rabbitti himatuudhaaf rabbi isinirraa dhagaha. Ka rabbii taataniiti, rabbiif taataniiti isinii hayyamee bakka tana dhuftan malee hayyama rabbii malee nam tokko bakka tana dhaabbachuu inuma hin danda'u. Nama rabbiin hayyamee fi as dhufeetu rabbii wajji walin bahaa. Warra rabbi argatee if argatee rabbi argate rabbi isin haa taasisu. Anaaf isinillee warra bakka tanarraa milkaa'ee dagale rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa taasisu. As dhufuun, aamin jechuun, Allahu akbar jechuun kun isinumarraa dhugaa mire? Akkasiimi? Namichaatu sangaa tokko qaba jedhan. Sangaan inni qabu kun sangaa nyaachisee nyaachisee akka malee gabbisee sangaan kun duraa bade jedhan. Yogguu sangaan duraa badu masjiida dhufee, "Sheekha, sangaa tokkon akka malee jaaladha. Akka malettiin itti laffa'e, na jalaa bade, Rabbitti naa hadhuu," je'een jedhan. Yoggaa inni mul'ate guututti masjiidaa kenneetiin jira. Sii galtee? Ee sheekhani, bar Rabbi naa hadhuu jee jedhan, sangaa Rabbi naa haa mul'isu. Ittiin laffee akka malee sangaa san quudhuun dadhabe, yoggaa inni mul'ate guututti masjiidaa kenne. Akkasi mucaa isaa xiqqaa tokko bira jira. "Sa abbaa, ega gizee inni mul'ate guutuun masjiidaa kennite. Firraanuu asumaan sawaaba Rabbi irratti hin niyyattuu?" jeen jaan. Asiin niyyattus numa taati. Aboo, mucaa suuta gurratti itti gaggodhatee akka isheen hin dhageenyetti. Haa mul'atuuf hin jaa malee guututti hin kennine, usii jeen jaan. Haa sheekumti du'aa itti godhuuf hin deema malee guututti hin kennine. Akkasitti Rabbiin akka siyaasaatti baasuu wayi taare dhugumaan ikhlaasan itti ba'an si galee qaalii isaa 100% godhanii yoo jala deeman bichaadha Rabbi irraa milkaawan. Saniif nama akkasitti harka lachuu Rabbi kennee milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Nama man kaana Allah kaana Allahu lahu, nama Rabbiif tahe Rabbiin isaaf taajan, waan inni niyyatu, waan inni haajame, waan inni barbaade hunda Rabbiin isaaf taajan. Nama Rabbiif tahe Rabbiin isaaf ta'a. Man khaafa Allah khaafahu kullu shay, nama Rabbi sodaate wanni hundi isa sodaatti jedhan. Nama Rabbi sodaate wanni hundi isa sodaatti jedhan. Man kaana min Allah an yakuuna Allahu lahu maa yuriid falyakun lillah maa yuriid. Namni akka inni fedhu Rabbiin isaa tahuu barbaadu Rabbiif akka Rabbiin fedhu haa ta'uu jedhan. Ati akka Rabbiin akka ati feete sii ta'u barbaadde taanan akka Rabbiin fedhu Rabbiif ta'uudha. Akka ati feetu sii ta'a akka inni fedhu isaaf taanan. Haganuma dubbiin. Akka Rabbiin fedhu Rabbii taanan akka ati feetu Rabbiin sii ta'a. Akkam jetta, dargaggoo tiyya, akka Rabbiin fedhu Rabbiif ni taata? Mee akka Rabbiin fedhu Rabbiif ni taana ni jettu harka baasa. Allahu akbar. Yaa Rabbi, harka kana dhugaa godhi. Yaa Rabbi, harka kana dhugaa godhi. Dubbiin jabduudha bar, bakka tanatti jabduudha dubbiin. Harka ol baasuun inuma naman dhibduu kam? Way nama dhibdi harka ol baasuun tun? Hin dhibduu bar. Akkuma harka ol baafnu kana Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa godhu. Kormaa lukkuudhaa akka jeejan dhageesse. Wama takkittii bicha Rabbiif tahe Rabbiin waa sadii naa tahee jeejan. Wama takka bicha takkumaa yoo Rabbii taane milkiin hin haftu jechuun. Wama takka qofa Rabbii kiyyaa tahe Rabbiin waa sadii naa tahee, ani wama takka bichaa Rabbii ta'uudha. Ganamuman gizee salaanni subiidhaa gahe salaatan nama kaasa jejan kormaan lukkuudha. Ni iyya lukkuun, iyyee jechuun dhageenye. Ganamuman gizee salaata subii, gizee namni hirriiba akka malee fedhu san, gizee san iyyee subiin nama kaasaa, takkittuma tana bichaan Rabbii ta'e an. Ammoo Rabbiin waa sadii naa ta'e. Tokkoffaa, ani jaartii ni ganduma soddaadhaa haa jimaa fidi, araara fidi, waan akkanaa fidi jedhu tokko Rabbiin saniin nan dararre jedhan, akkanuma na razaqe jaartii. Allahu akbar. Intala abbaan Rabbi si haa kennu. Illaa fitinummaan si banamtee osumaan Rabbi homaan ta'ini gandi soddaa fayyisaa galan qabne awoo dhageessa waan mana keessaa fidi halkanii guyyaa faxarsiisaa soomanallee haati irraa hin qabne, silaa irraa qabaatu qabda bara kana fa'a ka ati irraa hin qabne liqii fuute dhufu qabda. Funyaan si urree si oofu qabna yoo amma ofirraa gad qaban malee, soddaan gisuma duraa kana leenjisan malee akka isirra siqu jiranii bara. Siin Rabbiin ta'ine hormaa lukkuu laali. Ganda soddaa waa takka nan gaafatu jejaan ammaa. Jaartiin ta deemtu tiyyuma jejaan. Ilmaan ni dhadhalaa. Abbaa qamisa gubbaa biti, ka jalaa biti. Aboo dhageessa. Waa takka waan wahuma silaa ilmaan abbaa ganamaa galgala gaafatan nan gaafatan jeeyyan kiyya kun dhaluma yaa'u qaba. Akkuma kiyya quufanii gad jaartiin hin qabaa mashruufa nan gaafattu. Ati tee guyyuma jummaa eeggattii mire? Kana moo kanaami? Jummaan keenya asis sii dhufte atu. Waan magaalan dhagan, waan soogiddaa, waan asharaa, waan timaanti, waan barbaree, ta ati hin beekne hunda tarreessitee akkana si jala dhaabbattii mire waa sadii Rabbi naa ta'e an takkuma qofan Rabbii tahee jeye. Nama Rabbii ta'e Rabbiin isaaf ta'a. Nama Rabbii tahee Rabbiin ta'eef Rabbi si haa godhu. Warra goofee Rabbi muraada si haa guutu. Qalbiin Rabbiin si badhaase, qalbiin Rabbiin sii kenne, wi'aayni Rabbiin si keessa kaaye kuni nama Rabbiin fedheen qalbii isaa Rabbiin iimaana razzaqa, qaceelloo razzaqa, hidaayaa Rabbi isaaf kenna. Ilma namaa kana hunda Rabbiin uumee qalbii haqaan qeebalan keessa kaaye. Qalbii haqaan qeebalan Rabbiin keessa kaaye. Nabi alayhi salaatu wassalaam qaama ilma namaa kana keessa likkii foon yoo nyaatanii gal liqimsuu danda'an takkaatu keessa jiraa jee yoo isiin tolte qaamni kun hundi ka tolu. Inna fil jasadi mudgha izaa salahat salaha al jasadu kullu wa izaa fasadat fasada al jasadu kullu. Qaama ilma namaa kana keessa mudghaa takkaa jira jedhan hanga shiinchoo foonii ta alalchanii gad liqimsuu taatu. Santu qaama ilma namaa kana keessa jira. Yoo isiin sun tolte wanni qaama ilma namaa kana keessa jiru shiilchoon foonii xiqqoon sun yoo tolte guutuun qaama ilma namaa kun ka tolu. Yoo isiin sun tolte kara masjiidaa deemuu malee, Quraana qara'uu malee, nama wal lole walitti araarsuuf yaaduu malee, haadha fi abbaa haddamuuf yaadda'uu malee, Quraana Rabbitti nama ajajuu fi ifii ajajamuuf yaadda'uu malee, toohidatti yaadda'uu yoo taate malee, Wanni takka isa keessa hin dhuftu, jallina yaadun, shirkii dalaguun, munkaraata biratti mul'atuun, haasidummaa nama jiddutti yaadun, Rabbi si wal'aane qalbiin tantee qaceellan muummichi ministeeraa xaqlaay ministeera ka je'an qalbii tana je'an. Yoo isiin qajeelte guutuun qaama kan keetii ka qaceelu qalbiidha. Yoo isiin tun qajeelte ati guutuun qaceelte jirte yoo isiin badde guutuun qaama kan keetii ni bada jedha. Mee Rabbi qalbii teenya nu haa tolu. Bakki jabduun bakka tana qalbiin ilma namaa bakka sadiitti qoodamti jedhan. Bakka sadiitti qoodamti. Sadeenuu as keessa jiraachuu dandeessi. Akka masjida kana keessa jiraachuu dandeessi. Qalbiin sadeenuu. Tokko qalbun lahu iimaan qalbun imtala'a bil iimaan qalbun lahu iimaan walaakin nisfun minhu imtala'a bishahawaat asaalis qalbun imtala'a bishahawaat. Tokkoffaa qalbii Rabbiin iimaana isii guute, qalbii iimaanan guutamte, ta Qur'aana fi hadiisatti yaadda'uu malee, salaata jammaa dhaqqabatuuf yaadda'uu malee, soomana sunnaa fi waajiballee hordofuuf yaadda'uu malee, Qur'aana fi hadiisatti ajajuu fi ajajamuu, ajaja jala gutamuu, ajaja jala gutamuu, gaaritti nama ajajuu fi gaaritti ifillee ajajamuu, bakkuma Rabbiin jaalatu ta dhaabbattu, bakka Rabbiin jibbu hundarraa ta fagaattu. Qalbun imtala'a bil iimaan, qalbii iimaanan guutamte jedhan qalbii ilma namaa keessaa takka qalbii iimaanan guutamte qalbiin ilma namaa kana keessa jirtu takka sani. Ta lammaffaadha qalbun lahu iimaan walaakin annisfu minhu imtala'a bishahawaat, qalbii iimaana qabdu Walqinni tokko ka fedhiidhan guutamee jiru garuu walqinni tokko fedhiidhan guutama. Salaata ni dhufa. Soomanallee numa soomana. Zakkallee waan qabu numa kenna. Akkasumaa wajji hogga salaataa gad bahe magaalaa tana keessaa odoo manatti hin galle intala takka yoo karatti wal afaan dhufe qabee dhungatee harka irra kaatee mana wajji gala. Afaan kaayanni edana ammaas gaabbiinaadha. Bar fitina addaati bar. Salaata ishaa'ii dhufee beeku subiis dhufuuf ta'a ammaas. Subiis ni dhufa, ishaa'is ni dhufa, salaata nafu. Garuu gizee asii gad bahe namni inni wajji jiru naashidaa afaan Digiraati. Raaziyaa afaan Timiraa odoo hin ta'in. Sii galee ta afaan Digiraa dhaabbatee egaa barta akkasiitti jira bar. Haga inni asii salaatu miseejji itti barraa. Yogguu asii gad bahe isii bira. Asiis hin hanqanne, achiis hin hanqanne. Qalbun lahu iimaan nisfun minhu imtalaa bishahawaat. Qalbii iimaana qabdu cinaan tokko fedhiidhaan guutamee qaalii Rabbii guutuu irratti dandeettii hin qabu namichi kun. Haraam irraa fagaachuu irratti, ija isaa qaqqabuu irratti, harka isaa hamtuu irraa deebisuu irratti, afaan isaatiin nama hamatuu fi nama arrabsuu Haasidummaa idduu obboleessaa obboleessatti yaaduu irraa of qabuu hin danda'u. Si dhageessee? Salaatars ni dhufa ammaas. Yaa subhaanallah. Warra gaarii fi hamtuu walitti laaqee wal keessa bobbaasu jiru beeka. Warra akkasiiti. Ka sadaffaadhaa qalbun imtala'a bishahawaati. Qalbii guutumattuu fedhiidhaan guutamee Guutuun fedhinnaa isaa karuma qalbiin isaa deem jetteen deema. Bakkuma dhaqi jetteen dhaqa. Bakkuma ooli jetteen oola. Rabbiin na zigaala maal naan je'aan isa bira hin jirtu. Zigaal Rabbii, zigaal ilma namalleen, qaanfiin ilma namalleen isa biraan mul'atu. Silaa akki ture. Waa xiqqisho namallee qaanfatanii ammoo Khaaliqa akkaan qaanfatuutu barbaachisaadha. Rabbi qalbii iimaanan guutamte ta duraa san Rabbi sii haa kennu. Qalbii iimaanan guutamte, qalbii qaceelloo qeebalte, qalbii addunyaa tanarratti caalmaya Rabbiin addunyaa tana keessa kaaye hordoftuu fi jaalattu bakka Rabbiin mul'adhu Achi dhaabbadhu namnichi dhaabbate sadarkaan isaa akkana je'ee quraana fi hadiisan kaaye namni addunyaa tanarratti aakhiratti milkii barbaaduudhaf quraanuma Rabbii qabatuudha qaba jedhanii bar qur'aanuma qabadhu jedhan namni Abdallah ibn Mas'ud man araada ilma al-awwaliina wal aakhiriina falyatadabbari al-qur'aan ilmii warra duraati fi ilmii warra boodaa namni fedhe quraanuma Rabbii kana haa qabatuu jee. Kheyriin hundi as keeysa ciifti. Guddinni as keeysa jira. Mul'atuun as keeysa jirti. Rizqii barbaannanis Qur'aanuma kana keeysa jirti. Darajaa duniyaa fi aakhiraa wali qabachuu yoo barbaadde bakkuma tana keeysa jirti. Kafaa bil mar'i muhibban lillaah. Waan biraa hunda dhabdee Rabbi jaalachuun bichaan jaalalaaf. Addunyaa tanarraa jaalalloo qabaachuudhaf, nama jaalattu godhachuudhaf, nama tokko ka jaalattu qabaachuudhaf, saahiba jaalattu qabaachuuf Rabbi bichaa qabaachuun si gaha jedhan. Waan biraa dhiiftee guututti. Ilma namaa abaluun saahiba godhadhaa, abaluu ganda abaluu sanii saahiba akkanaa hunda dhiiftee Rabbi bichaa jaalalloo yoo godhatte si gaha jedhan. Guututti firraa dhiiftee. Wahuma nama jaalalloo je'amu dhiiftee jaalalaaf Rabbii tokkicha bichaa yoo qabatte si gahaa je'an. Wakafaa bil Qur'aani mu'nisaa. Booharaaf nama boohartuun, nama umnaan baatu, nama ittiin saahibdee ittiin haasoytu, nama hadiyyorraa baatun wajjin haasoytu tokko qabaachuudhaf Qur'aana bichaa qabaachuun si gaha jedhan. Qur'aanuma bichaa qabaattee nama kaan yoo ofirraa itti dhiiftellee suma gaha jedhan addunyaa tanarratti. Abalu bira dhaqeetiin xiqqoo yaada wal dabarfannaa, wajji caram je'aa, xiqqishoon isaan wajji haasawaa jechuu dhiiftee Qur'aana bichaa yoo ka waarituun isaa wajjin waarii, waarii galgalaa ta ganamaa ta guyyaa Qur'aana wajjin yoo maaddaa baafatte si gahaa je'an. Wa kafaa bil mawti waa'idaa. Gorsaaf du'a bichaa yoo laalte si gaha jedhan. Waan biraa takka yoo Qur'aana fi Hadiisa ulamaa'irraa dhaggeeyfattu kunilleen hafe gorsaaf Qur'aanni duuti takkittiin bichaan si geeysi jedhan duuba gorsaaf du'aa ol hin barbaadin gorsa guddaadha. Duuti nam tokko ka bara dabre masjiida kana keessa saffii keessa wajji dhaabbattu teessoo akkanaa wajji teeyse. Fuutee dachii jala dabartee arra kophaa kee as teessu eessa kute inni sun yoo jette, gorsaaf inni sun bichaanuu suma gaa jaan duba duuti bichaanuu suma geessi. Wattakhidhillaaha saahiba wadhari nnaasa jaaniba. Rabbi jaalalloo godhadhu, qabadhu, ilma namaaf irraatti dhiisi. Sigaa Rabbi bichaa yoo qabatte jechuudha. Gaafa qalbii tee Rabbi tolchee bakka ati itti gawwaa fudhattu tana weelkaa kana. Weelkan kun bareedaa hogguu ta'e, yogguu waan bareedduutti neexe bareedduma san keessaa naqatta. Quraanni asii himamu, hadiisni asii himamu, dhaamsi ulamaa'in bakka tanaa akka kennitu kun, weelkan ati itti waa fudhattu kun bareedaa yoo taate, lollaamteetuma bakka tanaa galta, maashaa Allah. Warra wallaanamee bakka tanaa gala Rabbi si haa taasisu. Namni sadiuma jee Imaamu Shaafiin. Addunyaa tanarratti namni sadihumaa jee. Sadihuma. Kun caaliman, aw mutacalliman, aw mustami'an, walaa takun irraabi'a. Addunyaa tanarra yoo nama tahuu barbaadde, namummaa keessa galuu yoo barbaadde, sadarkaa namummaadhaa lakkaawamuu yoo barbaadde, aalima ta'i jedhe. Sadarkaa tokkoffa irratti ka jiru. Yoo san dhabde, barataa ilmiidhaa tahii jedhe. Yoo san dhabde, dhaggeeffataa tahii, ka aalima bira dhufee ilmii inni barsiisu tana dhaggeeffatu. Ka barataa ilmii kana bira dhufee gizee inni qara'u, gizee inni qaraa'isu dhaggeeffatu. Dhaggeeffataa tahii jedhe. Aalima, barataa, dhaggeeffata, afraffaa hin ta'in jedhe. Kanii isin baranne, kanii isin barsiifne, kanii isin dhaggeeffanne. Jara sadeen kana keessaa bahin, kana sadeen keessaa baanan zeeroo taatee jirta. Waa takka keessa hin jirtu, ati namumaa miti, nuun lakkaa'amtu kam gootaa hizaaba keessaa baatee jirta. Rabbi hizaaba ala sin godhin. Hizaaba kam keessa jirta mee, hizaaba kam keessa? If laaluun barbaachisaadha beek. Eeyna ana jettee if laaluun barbaachisaadha. Ani eeysan jiraa, kana keessa kam keessan jiraa jettee ifirra geessuu qabdaati. Waan asii himamu kana numa himaniimi, ani eeysan jiraa miizaanarra if kaa'uu barbaachisaadha. Wanni bakka tana waliin nu qabe tokkoffaa Ramadaana, lammaffaa keessummaa dhuftee bakka tana waliin qabamte. Waa hundi bakka tanatti wanni waliin nu qabe kuni ka sadaffaa masjiida, waan qaqqaaliidha jechuudha. Waan qalbii teenya tollee bakka tana yoo gatteenye milkumaan irra bakka tana gara galfannee gallu, mee milkii har'aatii fi taborullee Rabbi si haa kennu. Keessatti ni qabda. Eegaa mee wanni bakka tanaan dhufte maali dhiiroo? Bidoo kiiloo 3n dhufte moo kiiloo 5n dhufte moo ol siiqee xiqqoo kiilooti roottoodhaan bakka tana dhufte moo waa wayyaa bara akkasii bara. Woma waatti naqatanillee kuusaa takka lafa kaatanii keessaa suuta suuta naqatuu gahu. Bakkuma waatti qabatuu taatu, kiisha jala uraan ta'in gubbaan itti naqatan. Sanumaan bakka tana dhufteemi? Maashaa Allah. Nama fayyadame naaf isillee Rabbi haa taasisu. Ani wanni sii dhaamu, dargaggoon arra bakka tana jirtu, shamarreen arra bakka tana jirtu, manguddoonis carraa ardhaa kana jechuu, carraa ardhaa ardhuma lafa ardhaa kana boru dhiis hin geenye, boru guyyaan sadiuma jedhanii bara addunyaa tanarra ka jiru. Guyyaan sadiuma jedhan ka addunyaa tanarra jiru. Tokko guyyaa kaleeti. Guyyaan kalee sun kute. Waa kheyriin kutuu, sharriin kutuu, milkiin kutuu, guddina keetii fi xiqqeenya keetiin kutuu kutee jira sun. San jala hin deemin. Sheenaa malee waa takka sitti hin hambisu ammas. Osoon kalee akkas ta'e, odoon kalee akkas ta'e. Sanis akkasuma lafa kaayi. Tokko boru. Boru wayinuu bari'e. Wayinuu geenye boru. Hin geenye mire? Itti yaaddee waan bira hin ga'inis. Maaluma gootaa ofiin cinqitaa waan bira hin gahin. Ba'ummaanuu wanni si jeefteef ta amata dhufuuti fi amata kaanii, amata 10, karoora amata 10 bara kana kasi balleesse bara. Karoora maaluma cinqummaan karooran si ga'ee wati mee maaltu siin ga'e? Ni geessaa waggaa 10 san. Ni geessaa waggaa 5 san. Waggaa tokkoo fi lamaan hafee ni maalumaa ta fitinaa tan hunda maaltu si naqe? Maa of jeeytu? Hin geenye bar boru, amma guyyaa boru way geessere akkasuma lafa kaadhuu siin jedhe. Kami kamma keessa jirtu? Amma mire? Amma gisuma ammaa tana. Tokko guyyaa har'aa ka keessa jirru kana. Har'uma maal goona? Maal godhuu qabnaa tanuma yaadda haa ta'if duubaa, ta'if duraa, ta amma wali guurtee bakka irraa eegaltu wallaaltee odoo ooltuu teessee hijaabni si harkatti hogguu wal seene yaa akii xash hogguu taate ufiifuu jireenya qaalee kanaa wajjin eenyu si wallaanan siin jedhe. Hundinuu xiqqoo malee ka hidhanii. Bara akkasii bara boo maal taate? Ta achi lafa kaa'i ta fuulduraa ta duyda duubaa kuttee umii san guutuma dhiisiu haxaatus haxaadha astaghfirullah ta gama rabbii ta gama ilma namaa dhiifama gaafadha. Kanaa mire waan kutte ta gaa fuulduraatti amma guyyaa har'aa kana maal guduunfannee asii ka'uu qabna. Asumarratti guduunfinaa laata yoo aqila namaa taate akkasii bara. Warra itti qabu Rabbi nu haa godhu. Lisaanul caaqil min waraa'i qalbihi wa lisaanul ahmaq min quddaami qalbihi jedhan. Arrabni aaqilaa aqlii isaa booda jiraa jedhan. Hayyoonni kana jedhan. Arrabni aaqilaa aqlii isaa booda jiraa jedhan. Osoo arrabaan hin dubbanne dura maal godha jechuudha? Ni yaada, miizaana irra kaaya, dubbadhu maal tolchiti, dubbadhu maal balleessiti, eessa na geessiti, karaan eessan na baasaa, baatiriitti ibsee firraa laala. Akkasii bara ammuma godhi. Achi booda hoo ni tolchite hogguu jee dubbata jechuudha. Ammoo arrabni gowwaa yookaan arrabni aaqilaa Aqlii isaa dura jira jedhan. Aqlii isaa dura jira. Hogguu hunda odoo itti hin laalle useetuma dubbata. Aboo dhaaphoo ati numa jedhan ganama irra qabu. Saboo ati maaltu si jarjarse us nurraa. Hidhaniituma si kaayan. Maalumaa si naqe ati sin laallattu. Akkasii bar. Laaltee maan dubbanne akka akkasiin hin jenne bar akkasii bar. Akkasii. Saniif guyyaan nuti ar'a fayyadamuu qabnu guyyaa ar'a keessa jiru kana. Inshaa Allah. Warra fayyadame Rabbi nu haa taasisu. Warra fayyadame Rabbi nu haa godhu. Imalli dheeraadha. Imalli deemuu deemnu imala dheeraadha. Imala kana keessatti nama fatanaan kufne, nama fatanaa bahu, nama reebu qabu hadheessu jalaa bahu. Imala addunyaatis, imala aakhiraatis. Ali ibn Abi Xaalib Rabbi irraa haa jaalatu, addunyaan achi garagalte jedhe. Aakhiraan as garagaltee jirti jedhe kara keessan. Likulli minhumaa banuuna fakuunu min abnaa'i al-aakhira walaa takuunu min abnaa'i dunyaa. Addunyaanis ilmaan qabdi, aakhiraanis ilmaan qabdi. Ilmaan aakhiraa taha malee ilmaan addunyaadhaan ta'inaa jedhe. Ilmaan aakhiraaf carraaqe, ilmaan waan aakhiraadhaa carraaqe, ilmaan waan boru isa mul'isuu fi isa guddisu carraaqe. Ilmaan akkasii tahaa jee. Ilmaan bu'aa addunyaatii fi bu'aa aakhiraa ha isa fayyadu jechuudha. Waan isa fayyaduu fi waan nama fayyadullee nama dalage jechuudha. Akkana egaa Nabi alayhi salaatu wassalaam khayru naasi anfa'uhum linnaas. Irra caalan namaa nama nama fayyade jedhe. Irra caalan namaa nama nama fayyadee jedhe. Ati ilmaan akhiraa ta'uudhaaf Irra caalaa namaa tahuudhaf maal tahuu qabda? Nama waan si fayyadu, waan nama fayyadu san dalaguu fi burqisiisu tahuu. Dargaggoo akkasii tahuu, manguddoo akkasii tahuu, shamarran akkasii tahuu, qeeyroo halee kutte san. Nama itti hidhannu haa beeynu, nama jala deemnu haa beeynu, nama laallannu haa beeynu. Nama laallattu beeynan Alaamaa tee beeynan wallaahi galma barbaadde ni geeysa. Nama galma barbaade gahu Rabbi nu haa taasisu. Nama galma barbaade gahu, nama alaamaa alaammate irra gahu, imaamaa irra gahuu barbaade irra nama gahu, nama akkasii tahuu qabda. Nama iimaanalleen jabaa, nama yaadalleen jabaa, akkuma Nabi alayhi salaatu wassalaam Mu'umina jabaatu mu'umina laafarra caala al-mu'minu al-qawiyyu khayrun min al-mu'mini ad-da'iif wa ahabbu ila Allah wa fi kullin khayr. Mu'umina jabaatu mu'umina laafarra caala mu'umina iimaana keessa jabaa mu'umina yaada isaa keessa jabaa mu'umina diin isaa keessa jabaa humnattillee jabaa waa hunda keessatti. Mu'mina jabaatu, mu'mina iimaana isaa keeysan laafaa, yaada keeysatti laafaa, humnattillee laafaa, wama hunda kennadhu jedhan kennaa keeysattis laafaa, salaatuma salaati jedhan salaata keeysattillee ka laafaa, Qur'aana qara'uu keeysatti eegaleetuma ka biraa ka'u. Salaata eegalee ishaa'ii salaatee taraawuma tana dadhabee ka biraa ba'u. Bal laafinarraayi bar. Yoo jabeenya qabaatee dhaabbatee salaata bar. Da'iifummaa iimaana isaa ta bubuutee bar sunummaanuu bar. Iimaana harka carqaayee Nasiibumaa dhukut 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 jechaa masjiida dhufee bar. Odoo dukkana keessaa deebita moo hin deebitu sagalee jettu takka dhagahe qaxxetuma deebi'a duraan maaf. Bar da'iifummaa kuttee bar. Subhaanallah. Aboo nama jabaa Rabbi si haa godhu. Akii nama jabaa ta'uu qabdaa barate. Rabbiin ka dhaaddateen, nabiin ka dhaaddateen salawaatullaahi wasalaamu aleehi mu'mina jabaatu mu'mina laafarra caala jedhe maashaa Allah. Mee mu'mina jabaa Rabbi si haa taasisu. Rabbi si haa taasisu. Namichaa warra gammoojjitii Bishingaa bitachuudhaa magaalaa dhufee jira. Warri gammoojjiidhaa lafan qotu ni beeytaniimi. Gaala horsiisaa, re'ee horsiisaa, waan akkana akkanaa dalaga malee bareedduu lafan qotanii bar. Gaala gurgurateetuma bishingaa bituu magaalaa dhufe jedhan. Yogguu magaalaa dhufu akkana tarrooytee dooniyaan akkana tetteeysi. Irra deemee hiikee bitatuudhaa bishingaa bareedu kanas hiikee laalee, kanas hiikee laalee, kanas hiikee hundi hogguu laalu bishingaan maashaa Allah. Dhaasiqa kana laal firii callaa tanaa ta'a. Bareedaadha jechuudha. Abbaan bishingaadhaa immoo ka bishingaa fide bishingaa gubba taa'a. Miilli eega koomee gadirraa iitaye hanga jilba kana ga'utti iitti hagana geessi bishaan turraa yaa'a jedhan aboo. Ni laale bishingaa ni laale. Kana ka miilli iita'ee hanga biraa ga'u ka bishingaa bareedaa kana gubbaa taa'u. Bishaan miila isaa keessaa yaa'u ni laale bishingaas ni laale. Abbaa je'een je'an. Bishingaa kana siif fideehii je'een je'an magaalaa. Ee. Siif qotee? Ee naa qote. Keetumaa? Ee kiyyuma. Ahaa. Ha ellaa nama akka keetii kanaa bishingaa kana qotu jiraahi biddeenni isaa akka dhangaggaan nujjeese jee. Silaa bishingaan bareedaadha. Nama miila akka keetii ka bishaan keessaa yaa'u nama isa laaluun ulfaatu kana. Nama akka keetii kanaa qotu jiraahii bishingaa biddeenni isaa dhangaggaan nujjeesee jeen jaan edaa. Isa laalee bishingaa jibbee bara bishinguma bareedaa kana jibbee bara. Nama jibbisiisu. Ammaa himansatti nama jibbisiisaa mire. Amantii Islaamaa bareedduu, amantii Islaamaa qaalii, amantii Islaamaa gowwaa aaqila gootu, baliida hayyuu gootu. Wallaalaa beekaa gootu. Nama dukkanaayee deemullee ifaa gootu. Amantii Islaamaa amantii qarooma amantii wallaahi namni isii fahame hin tuffatamne. Namni biratti uf tuffatuu yoo taate malee. Amantii akkasii bareedduu tana yoo uffattee ni dhageessaamii moo? Mana farshootiin teeyse. Dhalaa ufiin tarreeysitee teeyse. Karaa kanarra intala harka qabattee deemte. Gaabbinaa seentu malee afaan kaayanni si hin mijjooyne. Laal. Bakkuma wahabaati fi bakkuma shiishatii fi bakkuma farshooti fi bakkuma darsaa dabbuyni munkaraanni jiru yoo mul'atte malee bakkuma tiitisni irraa goowu achi yoo mul'atte malee sitti kan tolle yoo taate dhuguma amantiin Islaamaa bareeddun tuni ni jibbamtii kam wallaahi silaalee namni amantii tanan seene je'u tana taaturraa oole je'e karaadhaa ni deebi'a akkam nama akkanaa alatti nama gad dhoorgu jira nama hedduu amantii Islaamaa bareedduu tana nama meeqa jibbisiisu jira amantii Islaamaa tanallee amantii laaftuu fakkeessu jira amantii da'iifa amantii Odoo bulchiinsi isiidhan ta'e aalamni kun ni kufa nama jechisiiftu sumaaf fakkeeysee kam? Amantii odoo isiidhan gandi tokko bichaan odoo bule addunyaan isii laallattee irratti deebitu. Amantii akkasii san yogguu atiin akkanaa kun Yogguu atiin akkanaa kun isiidhan fuutee bakka hin taanen dhaabbatte, namni yoo amantiin Islaamaa tana taate an quufe ka je'u addunyaa guutuudha, nama tokkoo lamaa miti. Amantii Islaamaa bareedduu tana harka qabattee, amantii Islaamaa miidheeyduu tana fudhattee bakka hin taanen dhaabbatuun shamarran keenya, dargaggeeysi keenya, manguddoon hundi bakka Rabbiin isin jaalatuu fi bakka isinilleen mul'attan, bakka irraa toltan, bakka Rabbi irraa isin jaalatu, namnilleen irraa isin jaalatu irraa mul'attan. Bakka saniin nama amantii tana dhaabbatu Rabbi si haa taasisu. Kana wanni isinin dhaammannu ni qeebalta moo kam? Ni qeebaltaniimi? Mee ni qeeballa alaa ra'si wal eyni warri jettu. Allahu akbar. Hundi akkanumaami? Aboo Rabbi si haa qeebalchiisu. Rabbi si haa qeebalchiisu. Warra boohee guddoo isin jaalannaa. Dhuguma Rabbitti jaalalti amantii Islaamatiif qabdan akka amma harkaa qabdan kanatti, akka amma Ramadaana halkan 22 isinirraa mul'attu kanatti, nama umrii guutuu Rabbiin irra dhiise Rabbi si haa taasisu. Rabbi sirratti haa dhiisu. Rabbi sirratti haa dhiisu. Rabbi sirratti haa dhiisu. Rabbi sirratti haa dhiisu. Dargaggoonis shamarran wanni dhaammannu, ulamaa'in sheeyni keenya Shee Aadam Anniyyaas keessa jira. Ani nama tokko tokkotti maqaa dadha'uun beeku. Ulamaa'ii warra akka Shee Ziyaad, akka Shee Maamad Isaa, warra akka Shee Maamukaa magaalaa adda adda irraa dhufe malee as keessa jirullee ni jira. Ni jira. Ilmiin yeroo teenyu hin jirrumma. Yeroo ilmii dabalan, yeroo qul huwallaahu ahadillee taatu barannu. Maaliif? Wanni akkana isin hin je'uuf, odoo aalima qubsiifanna jettanii teeysanuu, odoo aalima san hin qubsiifanne achii as qaaxaroon tee ta'uu dandeessi. Kana moo kanaami? Achi dura sossoo'uun hin barbaachisu? Ni barbaachisaa bar? Achuma durattu waan baay'ilamatanii miti jechuu kiyya wanni kun. Ilmiin waan baay'ilamaan lafa kaayatanii miti. Waan baay'ilamaan lafa kaayatanii. Abiddardaa ikkini jee, beekumsi gurbaadhaa tolurraa ije. Deemsi gurbaadhaa, bobbaan isaa, galti isaa, bakki inni seenu, bakki inni irraa ba'u warra ilmiitiin wajji tahuun. Warra ilmiitiin wajji tahuun toliinsa niyyaan isaatii fi haalli isaatii fi tolina gurbarraa ije. Walumaa galattu Rabbiin isa tolchee jira je. Bakki inni seenu warra ilmii bira tahuun, bakki inni irraa ba'u warra ilmii biraa tahuun, bakki inni itti deemu warra ilmii bira tahuun, bakki inni irraa oolee biraa gabba'u jechuudha. Kana jechuun saahiba gaarii qabaachuun kee ammumarraa qabdeewu. Man tusaahib, eenyu namni ati saahiba godhattu ammarraa qabdee? Namni ati friendii godhattee waliin saahiba taatee hariiroo wajji uummattu eenyu ammumarraa? Akkasii bar masmara jijjiirrachuu qabda. Yoo duraan nama hin taane wajjin walitti hidhattee jiraattes, yoo karoora akkasii qabaattes, nama saahibtu. الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. Nabi عليه الصلاة والسلام gurbaan diin saahiba isa irratti jira je. Diin jaalalloo isaa, diin waan namni inni jaalatu jaalataa je. Akkasii bar. إن القرين sadii namni nama jaalatutti hidhata. Akkasii bar. Bakka saahibni kee dhaqe numa dhayxa. Yoo guyyaa tokko jalaa ija, guyyaa lammataa suma geessa harkisee. Gurbaan diin jaalalloo isarra jira. Nama jaalalloo godhatu haa laalu, nama jaalalloo godhatu haa maraxatu, adda haa baafatuuhi. Akkana bar. Sii galee? Namni ati jaalalloo godhattu eenyu ta'uu qaba? Aalima ta'uu qaba. Akkanuma akkanaami? Namni ati jaalalloo godhachuu qabdu eenyu ta'uu qaba? Aabidee ta'uu qaba. Nama Rabbi gabbaru, aabidee, saahiba Quraanaa, masjiida, namni ati jaalalloo godhatu qabdu jechuudha. الأخ الصالح خير من نفسك akkana jedhan. Obboleessi gaariin lubbuu teetirra sii caalaa jedhan. Obboleessi gaariin lubbuma tan tee tanarraa sii caala jedhan. Wanni ati lubbuu teetirra jaalattu wayi jira sila? Hin jiru bar. Obboleessi gaariin lubbuu teetirra sii caalaa jedhan. Akkamitti obboleessi gaariin lubbuu teetirra caala jennaan, الأخ الصالح يأمرك بالنصيحة الصالحة, nasihaa gaggaariidhatti si ajaja jedhan. Waan akkanaa dalagi, waan akkanaa duniyaa keessatti illee bakka akkanaa dhaqi, waan akkanatti naggati, asiin bayi ni tirfooyta, waan akkanaa yoo dalayte tirfiin as keessa jirti, akkana jee. Duniyaa keessatti illee kanuma kanaami. Masjiida dhaqi, haa obboleessa kiyya, salaati, salaata akkanaa yoo salaatte sawaaba akkanaa qabda, salaata akkanaa hay masjiida dhayna akkas jaa, Quraana qara jaa, hay sheekha bira dhaynaa siin jaa, hay majlisa dhaynaa siin jaa. Obboleessi gaariin. Bakka ati tirfooytu, bakka ati milkooytu, bakkuma ati guddattu, bakkuma ati mul'attu si geessuu barbaada jedhan. Dhuguma dhugame. Ammoo lubbuun tee inna nafsa la ammaaratun bisuu'i illaa eesh? Illaa maa rahima rabbii. Inna nafsa la ammaaratun bisuu'i. Lubbuun hamtutti si ajajji gizee hunda lubbummaan tee tun. Illaa maa rahima rabbii. Nama Rabbiin rahmata godheef yoo taate malee hamtuutti si ajaji. Akkanuma akkanaami. Obboleessi gaariin hoo? Gaarii si ajaji. Bakka gaariidha si fida. Bakka kheyrii si fida. Bakka quraanaa, bakka ilmii, majlisaa, teessoo akka ardhaa tana bilbilee itti si yaama. Kheyrii dhaqqabadhu siin ja'a. Caahaa bareedaa aduun keessan namatti hin baane, ka roobni keessan namatti hin roobne, caahaa taa'uu tolu, boo caahaa akkasii jirraa har'aa koottu jaa bar. Maashaa Allah. Obboleessa gaarii Rabbi si haa kennu. Rabbi si haa milkeessu. Yaa Rabbi warra boohee guddoo naa milkeessi. Yaa Rabbi dargaggoo boohee guddoo naa milkeessi. Yaa Rabbi shamarran boohee guddoo naa milkeessi. Manguddoo boohee guddoo milkeessi. Ulamaa'ii boohee guddoo yaa Rabbi naa milkeessi. Yaa Rabbi muraada isaanii naa guuti. Yaa Rabbi haajaa isaanii naa fixi. Yaa Rabbi ilmaan isaanii diinin naa gammachiisi. Yaa Rabbi xiqqaa isaanii guddaa isaanii uffata sodaa keeti yaa Rabbi naa uwwisi. Yaa Rabbi wa libaasu taqwaa zaalika khayrun yaa Rabbi irra naa buusi. Yaa Rabbi uffata sodaa teetii naa uwwisi. Shillimaanni guddaan sani yaa Rabbi uffata sodaa teetii irra naa buusi. Yaa Rabbi duniyaa isaanii naa tolchi. Aakhiraa isaanii yaa Rabbi naa bareechi. Nama duniyaa isaanii aakhira isaanii tolchiteef yaa Rabbi naa taasisi. Yaa Rabbi alaa mana isaanii naa bal'isi. Quraana mana hunda naqii naa qaraasisiifi. Yaa Rabbi dargaa biyya tana keessaa kaasi. Darmaa biyya tana keessaa kaasi. Darbaa biyya tana keessaa kaasi. Yaa Rabbi yaadaa muraada isaanii naa guuti. Hajjii naa geeysi. Yaa Rabbi haajaa isaanii wal faana naa fixiifi. Aamin aamiin. Yaa Rabbi ulamaa'ii isaan keessa jirtuus naa milkeeysi. Barataa isaan keessa jirullee yaa Rabbi naa milkeeysi. Xiqqaa guddaa isaanii waan isaan barbaadan yaa Rabbi ol naa fuudhi. Naggaadee isaanillee yaa Rabbi oliin naa deemi. Yaa Rabbi dhiiraa dhalaa isaanii yaa Rabbi oliin naa deemi. Tokko tokkoo isaanitiin ibidda jahannam jalaa yaa Rabbi naa ataqi. Yaa Rabbi sin lallabnee kurnan boodaa keessa jirraa yaa Rabbi nuu milkeeysi. Hulaan jannataa banaa ta ibiddaa cufaa yaa Rabbi kanuma jannata naa naqi. Keessummaa arra bookee guddoo dhuftellee yaa Rabbi naa milkeeysi. Kulliin nama arra masjiida kana keessa wal ga'ee milkiidhaan asii haa galu. Gammachuudhaan bakka tanaa haa galu. Naan bakka tanaa haa galu. Mul'atiinsan bakka tanaa haa galu. Kulliin nama masjiida kana dhibdeen dhufee fayyee asii haa galu. Ka miskiinummaadhaan dhufe tujjaaree asii haa galu. Gogina qalbiitiin bakka tana dhufe fayyisee Rabbi si haa galchu. Waagii qalbiidhatiin ka bakka tana si haa galchu. Muraada kee Rabbi sii haa guutu. Dhaba ilmootiin bakka tana ka dhufte sii kennee Rabbi asii si haa galchu. Hiree bareedduu barbaada haajaa ka qabdu Rabbi sii haa kennu. Muraada kee Rabbi sii haa guutu. Aamin aamiin. Aamin aamiin. Aamin aamiin. Akkasi gaayii inshaa Allah. Ardha Ramadaan halkan 22 waliin dhufnee ani Ramadaana gizeen ta'inis isinittin dhufaa ture. Amma Ramadaana keessa'uu isinit dhufe. Tun immoo taarra isinit dhufne tuni faxarsiisumaa beeka. Faxarsiisaa duruu waluma dhufu jiranii mina. Isinis yaa'umatti hin jirtanii. Moo akkam boo? Faxarsiisuma san isinit dhufne hanganuma nurraa guddifadhaa. Inshaa Allah. Gaafa biraatis wal garra bal'inaan yoo Rabbii keenya fedhe carraan akka amma isinit dhufne akka amma tana dura dhufaa turre walin nu fidaa nuti akkuma amma jirru kanatti namuma duraanis isiniif barachu jiru nama ganallee isinii baratu nama imala ilmirra jiru Namuma imala ilmii san galmaan ga'uudhaa kararra jiru bakkaan Rabbi isin haa ga'uu. Ilmii bareedduu urgannee bakka geenyan namni nuti barannuuf isinuma. Ilmii bareedduu Rabbi nuu kennee ilmii namaa taatu wama namattuu himan san Rabbi nuu kenninaan. Wama namattuu himan san Rabbi nuu kenninaan takka ishee ziyaaffaan galgala kana asii haasawanii Naami nama biraa baanan jeetuman taa'u jiraa beekummaa. Wanni hin je'uuf ilmii akkasitti nama biraa fudhatan saniitu amma Sheekh Ziyaad, Sheekh Maaruuf darasaa tiyyaa isinitti hime moo isinitti hin hime? Darasaa tiyya keessaa namni tokko na jala hafe dhufeetuma anarra qara'uuf deema malee haa qaraayisuuf himi bee. Darasaa tiyyaa hin hafini koo qara'ii taanan kitaaba kiyya waliin galee galfadhee Arbaadha, magaalaa Arbaa. Boru ganama ni dhufa amma isa jala. Darasaa isaati dhugaadha, kitaaba irra qareetiin jira bee. Jaboon irra qaree yoo inni guyyaa tokkoo fi lama jee. Akkasi sheeyni darasaa ni qorqoda, saniif na qorqodu jira. Isin ammoo warri bookee guddoodha, egaa arra hofaltan ganaan boochan inshaa Allah. Du'aa'ii arra ulamaa'iin bakka tanatti isinii goote ta nutilleen isinii goone isin kofalchiisu ta'a, huwa alladhii adhaka wa abkaa. Rabbiin ka boochisus ka kofalchiisus jedhan. Jaalaluma diini fi hawwii diiniif kaayyoo diin barbaada taanan kaayyoon teeysan isinii galee Rabbi isin argachiisa irra geeysanii. Namni diin jaalalaaf booye, namni diin jaalalaaf gadde, namni diin jaalalaaf akkam taana je'e, takkittuma tana yaaduudhanuu numa milkaa. Waan biraatiimi waan biratti gahuu baatu, diinuma yaa jaalachuu fi diinuma yaaduu fi akkamitti hirgannaa isuma tanaan ni milkaan. Dubbiin gariin rubba amalin saghiirin tukabbiruhu niyya wa rubba amalin kathiirin tusakhiruhu niyya jedhan. Dalagaan gariin xiqqishoon ta niyyaan fuutee samii isii geessituu jira jedhan. Niyyaa ajaa'ibaa, kaayyoo bareedduu, amantii Islaamaa ol taayisuu fi gadhaabuu, ayanqusu diin wa ana hayyun. Kaayyoon teeysan kana. Diin Islaamaa odoo nuti jirruu hin irratu. Akkanaami? Kaayyoon teeysan kanaami? Diin qubsiisuumi? Ni qubsiifne jechuma kanaanuu ni milkooytan. Tana qabadha. Qubsiisuun sadarkaa biraati jechuu kiyyaa beekadha. Qubsiisu qabnaa jettanii tattaaffii madura gootaniinuu ni milkooytan. Gaafa qubsiisurra geeysan milkii biraati. Nama laffaatii aalima qubsiisu qabnaa odoo yaada qabuu du'e hunda Rabbi jannata haa kennuuf. Hamma jiruumi jechuu bar. Ha odoo yaada qabu, odoo harka keessaa qabu, niyyaa qabu du'ee, Rabbi firdoosa laalaa Rabbi haa gammachiisu. Hamma jiru umrii si dheereysee qubsuma aalima masjiida kanaa fi magaalaa Bookee Rabbi ijaan si haa agarsiisu. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.